Tanaffase kuule. Ta keessaan dubbadhu. Ta keessaan dubbadhu. Keessaan dubbatin. Viidiyoo qofarraa Keessaan ta'u. dubbatin. Yaa. Tanuma Tanuma public tanuma taate. kaafii taate. Ta keessaati. Yaa. Ta keessaa Tanuma rabbi xiinxali. beeka. Ta keessaa rabbi beeka. Thank you. Yaa. Nuti waan gabbee Garuu xiinxala viidiyoo. Xiinxala Nuti waan kana gabbee viidiyoo sanarra xiinxali waan jette akka nama xiinxaltuu Oromoon qabdu takkatti. Ayyee. Takkatti. Wanni miidiyaarra dhufte keenya waliin qabnaa beeka. Akkana. Isaanuu nuun barbaadani. Nyaatallee taatu nyaanna dhaballee taatu waliin dhabne. Wanni miidiyaarraa keenya gannuu baasan Akkana taanaan kuule. irra yaana si galtee. Akkana. Kanuma keessaatti Akkana. hin bu'in, Akkana. kanuma keessaatti hin bu'in. Mucaatti illee taate. Keessan turu. Keessan turu. Keessan turu. Gubbarraa rigita gubbarraa. Kanuma gubbarraa Kuule kan ari'e. Qofarraa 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 soinaa. Gubbarraa irraa dhukkee kaasee ni gabbatan. No, dhukkeen kaasu isaan hundi ni jaalladha feemas tofee nama feemsaa kanatti hin jedhu. Ayyee maaliin irraa qabanne bakka. Muut godhaa bibi. Gisan akka laalu wanni dhokattee takka jirti. Isa keessallee waan dhokatee jira, isii keessallee waan dhokatee jira. Isiin ammoo akkana taatee Akkas. wanni akkana taateef amala isiitiif osoo hin tahin akka kalee musa kaanus xiinxaletti waan dhokoffatte qabdi. Dubartii kaalluuti. Dhaggeeffadhu obboleessa kiyya. Dubartii kaalluuti. Dubartiin kaalluu waa hunda naasee Afaan adaba garaa afaan adaba garaa gadabaa ni jira. Afaan adaba garaa gadaba. Akkas dubartiin kaalluu boolla qayyaati. Waa hunda naasee natti jaa waan agarru hundi boolli qayyaa. Si galtee innilleen garaa keessa waa baay'ee qaba haasa'uu hin barbaanne. Jarri jara aqlii qacara aqlii qacara qaba jarri lachuutu afaan miidiyaa beeka. Si galtee afaan abbaan kaanusis waan miidiyaa ni galteef haati kaanusis waan miidiyaa beekan isaan lachuu aqlii qacara waan qabaniif. Huuleeti bakka takkaa sii tokko bakkaan sirraa fuudhuufi miti. Dhaggeeffadhu. Hogguu yaasiin akkasitti dubbatu miidiyaa irra jirta. Aybiitee dhoksita hogguu jeessa fuula siitirraa maal karaateeti? Shuuf akkam taate yeroo sana isiin? An fuula Ijoon taa'u jira. Dhaggeeffadhu kaa xiinxala gadi fageenya xiinxaluun barbaadu ijoolleen hin ta'in akiyya daa'ima. An takkaa akka dho'isuun deemu warra jireenya kiyya keessatti takkaa akka dho'isuun deemu warra wanta akka dho'isuun deema dhagee. Waan jarri kun waan itti fayyadamu miidiyaa sirrii beekuuf. Waan sirrii miidiyaa kana otoo beekaniif jecha waan dubbatan waan beekaniif. Inni silaalaa achi gubbaa dhangala'uu fedhee isiin garuu dhangala'uu hin feene. Si galtee? Abbaa badii rabbii beeka garuu. Amma waan jisee takkaa jira bara amma waan goote sitti immoo addi hedduu haasoyta hedduu namaas addi hedduu haasoyta anaasaawwan barbaadu mana godhachuu dandeessette. Akka jetteen Wala garaa na dhukkubsite. Inni deemee mana hin baranne ammaasis rakkoo isaa sani. Silaa mana nuuf banee lolee ajandaan guddaa. Jaartiin mana baratan kabbalee isa jaartitti kan mana baratan namni mataan fayyaa isin qabu sabboona jaartii bara ilmaanii jidduu jira. Hanga jaarsa jaartii kan beeku rabbii tokkicha. Abbaa badillee isaa jidduu kan beeku rabbii tokkicha. Ammoo kana isaa mukaanusilleen akkas godhuu ni tolchite. Innillee tartiibaan akka isuuta miira to'achaa haasa'u ni tolche jechuudha. Aboora akka namaan dhoosinaadha. Laal laal akka namaan dhoosina. Amma isiin deeggara maaliif isiin deeggara ni beektaa Aboora jaarsa? yoo feete sii deeggarii yoo feete siilee deeggaruu baadhu. Sima ante laal Amaariif hangaan beekuun gaffitadha asirratti dhaggeeffadhu. Afaan Oromootu nu gaamaaf darartan. Afaan Oromootu nu gahaa haati kaanusi miseenjara keessa jirti. Diyaaspooraan miseenjara keessa bula dhaggeeffadhu. Gurbaan akka Miseenjara kam? Miseenjara keessa bultu miseenjara sii keessa jira Yaasin wajji seenee jira dhagahi. Yaasin miseenjara sii keessa jira waliin seenanii jiran jarri. Yoo achirratti waa hedduu inni wanni akkasitti citiisan dubbachuu barbaadee fi hin citiisii achirra gadhahee warra isii wajjin haasa'u sanii keessaa dha'uu barbaadeeti. Isiin inni immoo isiin ammoo akka inni achirratti waan san dubbatu hin feene dhaggeeffadhu laa. Dhugaa jirtuun si hima. Egalee shamara ni beeyta gaati amala shamaraa. Boleesoo. Laa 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 shamarri harargeedhaa takka akka mukaan sanitti qabdee jaarsa jala akkasi cal jettee laayivii cufattu hin jirtu. Kuulleen tun amma naasii yoo wal fuune xiyyaa deemna irraa gabbuu jettee na gad darbiti wallahi. Anni hin beeku. Inju wallahi wallahi inju wallahi. Natti wallaahi nama haala kaanu san caalu achitii kita dhugaa numa baasu miidiyaa irratti miidiyaa kana laala si haga si walitti fayyadamu. Maal taate seera? Amma gurbaan kun kophaa ilmoo isaa guddifachuu jira. Badii qaba. Dhaggeeffadha, dhaggeeffadha. Jaalattanii, jibbitanii, laal. Yaassin jechuun ilma dhugaati, nama dhugaati. Jaarsa jechuun Yaassin nama jaarsa. dhugaatii bar nama dhugaa ta'uu Qaba baanne. harkata isaa keessatti ilmaan isaa lamaan san dhaggeeffadha laa. Dhugaa waliin dhaaboo sabboona dhaggeeffadha. Sabboona dhaggeeffadha. Ka ilmaan barboo jaartii irra gad naqee, ka mucaa akka baale san numa beekna bar ka ilmaan shan irra gad naqee deemee dubartii dubrummaa qabdu irra fuudhe dhaggeeffadha aboo dhugaa waliin Bar himna. biraan deeme bar biraan deemne isiitu isii biraa deeme bar tun biraan deemne bar. Raajaa Libsaa garaagarummaa. Laal laal laal. Sabboona. Sabboona sabboona sabboona. Aboo isii jalaa batee deeme isii jalaa batee deeme gurbaan ilmoo Mee baakii. haqa dhiiraa mura haqa dubbadhaa Obsa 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 obsa. Obsa akkana godha. Dhagaa yoo dubbanne dhuguu dubbanna dhaggeeffadha. Karraadhaan dubbannaa. Ibsaa Amma naa. irraan fireen sun kanneen wal Baafatee hara masrii guddee dalagachaa jirti. Masuufa qarshiitti ergaan jirtu. Gurbaan kun deefneetti lafee guddisaa jira ilmaan kana maali? Isiniin tinaasa. Mee laayiki wanni godhadhu muut godhadhu xiqqoo. Atillee fadiiloo asitti si fakkaate sabboona waliin dubbattee xiqqoo muut godhadhu. Please dhiifama. Dhaggeeffadhaa laa. Yaa waan dhugaatiin isin hima. Ilmi warra baale muciyyoo irraa dhaleet ilmaan shan lakkuu intala bareedinaan akka addunyaatti haati siifan haadha shanee dharra namni bareedu hin jiru. Dubartiin haadha siifuurra niin bareedu jettu as bahi. Takka dhaabbinaanis funyaan qabeessaanis diiminaanis yoo kuullee taate malee namni irra bareedu hin jiru. Lakki kuullee ati irra ni bareeddi. Siin hin marqor. Ati bareedduudhati. Ta kuullee choonaanis. Kuulleen ni caaltisi. Kuullee malee nama biraa fida. Kanaaf ammoo Kuulleen shamarran Oromoo hundaa kan miidiyaa kana jiru hunda Kuulleen shamarran Oromoo hundaa afaan keessa Kuulee irra qabu waa'ee jira addunyaa kanarraa boo kuulee nurraa tuqidha. Akkasi kuullee bira kunna kuulleen akka addunyaa bareeddi waan taateef. Kanaafuu miciyyoon kuni san qofaa miti dubartii jaarsaan ilmaan naqee deeme jiru hedduu dhageenya. Ka diqaala narraa dhalee na biraa kute jiru hedduu dhageenya. Narraa galchaa ka jedhu hedduu dhageenya. Ilmaan isaa tokkorraa dhaleeti lammaffaa gara godhee biyya biraa gale yaase Yaman keessaa. Galee dachii takkittii qabu gurguratee dachii takkittii saniin biyya galfate isii dhaggeeffadha la. Seenaa kan yaasiniin isin hima. Dachii takkittii qabu itti gurguratee ilmaan isaatii fi jaartii isaa biyya galfatee irraa taqabbalatee haadha manaa kiyya akkam si barbaachisaa jeen maal si feesisaa jeen dirredhaa keessatti mana ulaa lamaa waliin gajjaarratan. Dachii silaa haadha manaa galfatu ilmaan isaatii yamanii galfate dhaggeeffadhaa laa sabboona dhugaa jirtu dubbannaa. Dachii silaa amma haadhaa fi abbaa ilmaan isaatii fi jaartii isaa irra galfatee qotatu sani itti gurguratee ilmaanii fi jaartii isaa biyya galfate akka dhiiratti. Silaa deemtan taateeti jechuun illee ni danda'a. Fakkeenyaaf jadiid fudhadhaa jadiid. Jadiidillee barachumatti ilmoo irraa dhale. Arra jaartiin jadiid eessa jirti? Jadiid eessa jira? Ilmaan jadiid eessa jira? Laal dhaggeeffadhaa. Jaartiin jadiid ganamaa galgala u'uu jettee asirraa bo'aa jirti. Inni ta biraa fuudhee ammoo akka barbaade godhaa jira. Yaa jara keenya dhaggeeffadhaa dhugaa walitti himna. Garuu yaasin ilmi dhiiraa ilmi dhugaa ilmi ilmaan isaa jaalatu. Waa yaasin Laal ilmaan isaa jaalatu. Dhaggeeffadhu dhugaa kullee. Kullee shabakaan qabeen irraa kullee daanga shabakaan kullee irraa qabe kanaan haasaa. Shabakaan akka gadi hin dhiisin. Ay hangana haasa'e hangana haasa'e. Haali muutii qabe. Hanga isiin shabakaan irraa qabe shabakaa qabe akkasuma irraa. Kanaaf yaasiin ilma Oromoo ilma dhugaa ilma ilmaan jaalatu ilma Kullee kophaa madaamii shababa irraa hiite yaa'u. abbaa malee guddate laal yaasiin ilma haadhaa fi abbaa malee guddate. Ilmaan haadhaa fi abbaa malee waan guddateef inni ammoo ilmaan isaa akkasi guddisuun barbaadu anaa wajjin guddachuu qaba jedhee rakkina ilmaan isaa harkisan ilmaan kiyya harkuun qabu jedhee jaartii isaatiif illee waan isiin feetu rakkina kana keessa si wajjin taa'uun barbaadu jennaaniin deemii dalagadhuu jedheen qajeelche. Deemtee dalagatuu osoo itti fuftuu booda ragaa dhalaan ni beeytaniimi waan kana dhudhuuydee nyanyaattee amalli siisan itti ka'e. Amalli itti keenyaan miseenjera seennatte. Miseenjera seennannaan jaarsaa fi ilmaan dagatte. Jaarsaa fi ilmaan dagannaan gurbaa duraan numatu dubbifti. Dubbisuullee dhiifte ilmaan isaa. Isallee dubbisuu dhiifte. Gastii jala yoo dhufe lakkoofsa meeqa gisee tokko lakkoofsa tokko gisee 10 daataa hin galchitu. Gastii Geessi jala maaliif? kofalti waliin. Gurbaan kun sanirraa kan ka'e laalee obsa fixatee obboleetti jeen uumaanitu waan jedhamu takkaa jira. Idduun deebisi Ilmaan gaafii kee nuuf kana deebi dubbii. Dhaga'i. siitu narratti dhukkubsate. Siin narratti Geessi jala maaliif dhufa jaalami? Boo geessi jala maaliif dhufa? Maal barbaade Ayyee. geessi jala? Ayyee yaadni dhumu silaa itti fufi. Ayyee itti fufi. Afaan marra naa Geessi geessi jala hogguu dhufte lafa laaltii jette geessi si jala maal barbaade? Maaliif dhufa? Haadha mana isaati haa inni salaamumaaf dhufa ilmaan isaa kunillee naan laalu jee mucaan isaas jiraami haadhatti gisee live seenten bilbiltuufimi live mata irratti laalan kaa ijaarsu Nagayaa jidduu jira bara sabboona. Akkamitti gareetta nagayaa jidduu jira bara. Ammeenyi jidduun jiru. Haadha mana isaati live bira jirti. Dhagaye laal mee hammeenyi nu jidduu haa jiraatu, hammeenyi nu jidduu haa jiraatu. Ilmaan isaa kun haati ilmaan haadha barbaadaami. Yoo messengeraan hin bilbilleef, yoo keessaan hin bilbilleef, ilmaan kun haadha dubbisuu barbaada. Kanaaf achi jala dhufee kunoo ummaa teessan jeeni viidiyoon itti agarsiisa. Ummaan isaanii achi waan hin bilbilleeniif. Si galee abbaa qaba galchi. Waan hin bilbilleeniif achiin barbaadaa jira. Obboleessu si Amma gara. Ummu Kaanus Saniif ilmoo si ilmaan kun haa salaamanii jee lakkoofsa tokko itti dhaatee ol galchuu barbaada. Isiin ammoo ilmaanummaan sanuu itti ol galee ilmaan hin qaba jechuu sanuu hin feetu. Messengera keessa waan jirtu. Si galee? Keessa waan jirtu. Si galee? Dhiira keenya dhalaa keenya qofa baafachaa biraa oolanii dhalaalleen baga baafachaa dhiiroma qofa baafachaa oola duraanii. Bombaayi qaba duraa baddama yeroo takka ofii kenna ilma baafannee inni irraa baafanna. Amma kan haasofnu maal baay'ee haasofnee baay'ee dubbannee.